Jaarti mataa koo keessan jirannaa guurii maal? Kun ofii kana baabbasa akkanatti. Mee akkanatti qo'e akkanatti hangarsii qaba. Akkamitti bareeda akkasitti. Galatti moo? Sirrumatti keessaa guurii. Mataan koo durumaan fakkaataa ture. Guddaadha moo gabaabaa ture? Isallee hin dubbatini. Hin dubbatini isallee. Dhugaa Dhugaa waaqa. guddaa ture. Basmaa. Hammam ga'a? Gateettii kee cufee takka maleedha. Garuu isa ijuma sirraa kutee Dhugaa Rabbi. Mataan kee mataatti hin danda'u. Baay'ee guddaa ture. Ammaa isa yoo eessare. Amma immoo ciraashii iyyuu hin jirtu. Jirtu buqqeen keessi fayyaa taatu dabbasaan maal gooti? Dhugaa Odoo ishiin keessi iyyuu fayyaa taate ba'eessa. Ofirraan bahe. Dhugaa. Dhugaa. Ofirraan bahe. Kanuma si wajjin awwaalamu. Mataan lafaan awwaalamu. Mee daa'imni kee kunuu sitti nafte. Maaltu matta fare? Dabbasaa kee. Dhugaa. Dabbasaa kee kan sitti hafe. Eessa gahaa ture miidhuu isaa? Kana galsi cufa. Kan kanan cufa. Harma koon darba miti. As mudhiin gaa. Mudhii siin ga'u makkaakkalanyaa. As hin gaa kun. Achi siin ga'u. Kunoo kan hin cufa. Garuu bakka lamatti maaf akkasitti baqarsitee naa dhaamaa ture akkasitti. Isa yaadadha. Yoo dureen immaa. Inni immaa akkasitti ka'a. Amma mataan koo jiraan duwwaa naa ta'e miin jiraan keessa naa jire. Nan argaa ija. Injiraan duwwaa dabar. Way hin dhageenyeeti kan. Ay dhageettitti immaa. Dhageettitti immaa daa'imum kana jecha kan intala koo. Kan injiraan duwwaa ta'e moo? Dhugaa. Inni dhalaati. Akkasitti qabsiifadhu. Maal si qabsiisanii akkanatti asi babbareeffadha. Akkana. Bareeda. Fokkittus bareeddus sarara eenyutti bareeddaa miti maatii kee malee. Maatii kee bichaatti bareedda. Maal argita sara? Sarara moo? Ani gara ni heerumuuf yaada jira. Ed. Maal reeyyuu maal ta'a? Maal hin qabsiifatta akkana? Qabsiifachuu akkasii. Akkamitti qabsiifadhu? Noora. Oo, isinitti bareedeera. Akkam ooltan? Jirta. Fayyaa keessanii? Nagaa keessa. Nagaa. Adi, asitti toleera haadha ishee irra ciisti akka ijoollee xiqqoo. Kun mataa naa bareessuuf mitiire. Kanumaafuu iyyiti. Wayi, mataa mataa qaba. Mataa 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 mataa. Yaa madaa. Isti. Amma koo Jiraan itti aanu. Mataa onnoo jechuudha. Mataa ture nama bareessa moo uffata ture nama bareessa? Dabbasaa. Dabbasaan nama- Dabbasaa si bareessu. Dasdassii dabbasaan kee sirra jiraate dasdassii godha. Ishi. Si dhukkubsee na dhukkubsite ta'ee qofa. Keessa goggaa durfamtudha kaamayyuu uumama godha. Dhuma keessa keessa sanaaf hooqxee fudhatte tola. Business card. Akkasii. Keessa keessa sanaa hooqe. Kun akkas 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 naa godhu keessa keessa godhu. እናት ለምን ትሙት ትኖር አጎንብሳ ማን ትለቅማለች በጨለማ ዳብሳ jedha. ልግባ። ቪዲዮ እየሰራች ነው እንዴ? Kanaafan kun akkanatti guurama. Haadha dhabuu manna haadha dhabduu wayya an ta'e. Akkasii. Maaliif akkas jedhame garuu haadha dhabuu mannaa haadha dhabduu wayyaa? Ammoo yoo ta'e haati dhabduun sirna dhabduu haati dhabamte immoo biyyee keessaa si daatu moo eessaa si dhufti? Kanaafiyyuu isti amma sirriitti na eebbisne akka akkan sooromuu akkan akka guddaa ta'u. Lakki soorummaa ilaa siin godhu fayyaa si haa kennu anna fayyaa. Sooromtus jirtus kan sooromteetu argatte sana garteetuma deemta. Ishi. Maatii kee irra man jireenya kee kun daa'ima kee. Nan qannee anumma. Utuu ati koo akkas naa dhufte. Akkas gochuun. Nan qannee anu. Ani isaadhuma keeti godhi. Na eebbisan amma na eebbisi maali sirriitti na eebbisi maal taate? Amas si eebbisuma. Isti maal akka nama? Fayyaa si haa kennu. Amiin. Rabbi fayyaa si haa kennu. Amiin. Daa'ima kee irra oolchee si haa bulchu. Amiin. Jireenya gaarii si haa jiraachisu. Amiin. Waan xinnoollee maali nan garuu dogoggoraan illee sittis rifadhaa miti sittillee rifadhu si haa araaru. Amiin. Waaqni si haa araaru. Amiin. Araara si haa buusu. Amiin. Rabbi araara si haa buusu. Amiin. Daa'ima kee fayyaa si haa kennu. Amiin. Waan ani si gaddisiise isti xiqqoodha kaasee amma ammaatti. Homaa nan gaddisiifne. Dhugaa? Homaa nan gaddisiifne tolaa gochuu irratti gaddi dhufe malee. Homaa na galagalu malee na wajjin ta'uu malee. Homaa iyyuu nan gaddisiifne. Kanaafuu sirriitti na eebbisi Tolaa bakka. naa gootefu kanaafuu immoo sirratti gadda ta'ee waan kan hin gaddisiifne malee. Amma sirriitti na eebbisiiti. Hirriba sirriitti irraa kaase fa'a. Maxxaafuu. Waan si haa eebbisu malee ani si eebbisee malee. Maali yoo keessa naa guurte sirriitti na eebbisaati. Waaqayyo si haa eebbisu bakka ana dhiisi garaa na nammeessi. Maal garaa nama ammeessuu qaba kun yoo na eebbiste maal qaba? Maal yaa Waaqayyo gooftaa koo sirriitti na eebbiste soorumii duroomii yoo naan jedhu. Asumaaniyyuu jechuudha. Asumaan. Waan nama gammachiisu sitti hima dhugaa. Waan nama gammachiisu sitti hima. Dhugaa waan nama gammachiisu sitti hima. Ammaa miti. Inni waan nama gammachiisu sitti hima. Ati amma maalan godhee maalan si ballee maalan si miidhee jette irratti garaan qulqulluu. Hundee booda. Caalmaa keetu sii kenne malee ati na miiteef miti. Kan waan eebbuu faana wal qabatu hin jiru bakka dhiisisa kaya waa'ee eebbuu dhiisitu jechuudha. Eebbuun kennaa kootidha. Kennaa Waaqayyo naaf kennitedha waan ta'eef. Si yoommoo fayyaa godhee maarra hin jiraachisin. Bakka amma fayyaa kootidha bakka na fayyisa maarri naa kadhadhu akka fayyu. Atuu fayyaa taate odoo isaan irra iyyuu jiraatte. Kana. Kanaaf amma sirriitti na eebbisi. Asumaanis waan nama waan eebbiftu qabda. Nama eebbiftu qabda. Dhugaa rabbi waan na eebbiftu qabda. Ijoollee warri haadha keessa haadha qabdan jechuudha. Asuma warri viidiyoo kana laaltanii haadha keessan of eebbisiisaa, haadha keessan faana taphadhaa, haadha keessan faana yeroo dabarsaa warri haadha qabdan jechuudha. Guyyaan hin beekamu guyyaa fakkeenyaaf har'a galgala waan taanee bullu hin beeknu amma qabnutti amma jirrutti haadha ofii faana taphachuu waan qabdaniinis haadha ofii gammachiisaa ishee. Ani odoon qabaadhee too fooqitti ijaare natti tola. Garuu hin qabu kayyeetti hin ta'e. Iddoo sooritti ta'e fooqisi yaaliin as gashadha. Akkuma fayyaa si haa kennu fayyinni keetu anaaf. Inni boosayi. Yaa Rabbii koo hin boosi jaarti. Masaadhaan maal? Ara booyini. Na gaddisiisa. Saambaa koo maaltu nyaadhu siin jedhe siin immoo. Isheen naa fide kenne kaase anuu bee hin jaalladhu iyyuudha. Oo kaase. የሆነ ነገር እየመሰለኝ ነው። ነይ አንሺ። ምንድን ነው ማለት ነው? ራስህን ጠይቄ እኮ ነው ከጎን አድርጊልኝ ያልኩት። Koo saambaa koo amma viidiyoo hojjetachaa jira qo'ame jaarti boo maa boossi mee jaarti yaa Rabbi kooftaa koo nan du'e seete moo jaarti jaarti yaa Rabbi koo mataa koo naadha jennaan boosichi boossee boossi ijoolleen boo'in jaarti Shurrubbaan sirratti jigeedhaan. Shurrubbaan ammayyuu nagaa jira koo maan jiru Yes. dhugaa maan jiru Garam jirti. dhugaa maan jiru. Ee ofii homaan jedhu gaarii. Kanaafiyyuu jechuudha. Asumaan immoo jechuudha. Asumaanii manni kun jechuudha. Mana koo ta'eera. Mana kiraa keessa hoggaan jiru beektaa waan amma rakkataa ture, amma dhiphataa ture. Amma inni baay'ee dhiphataa jiru beektaa. Asumaan immoo naa gammadii nama naa eebbiftu sin qabda. Meeshaa asumaan eebbisime. Al godhaa bulchaa. Dura maatti ka'ee. Yaa Rabbii koo. Yaa Rabbi. Innaa asumaanis naa eebbisii namoonni na gargaaran jiru. Si eebbisaa mee. Maaloo nama baay'ee jiru nama baay'ee jira nama baay'ee baay'ee baay'eetu jira. Kanaaf naaf eebbisii. Namoonni mana kana kanarraa kaffalamee dhumu gumaacha godhan hedduutu jiru. Qachumaan naa eebbisi. Eebbifamaa jedhu. Yaa Waaqa Hizbii. Yaa Waaqa Hizbii. Amiin. Yaa Lafa Hizbii. Amiin. Yaa bara Hizbii. Amiin. Yaa bara waan nan waan hunda hundarrayyuu nageenya nuu kennu. Amiin. Nageenya nuu fidi. Amiin. Waan nageenya nageenyoo jiraate waan hojjettees argachuu hin dandeessa. Baates galuu hin dandeessa. Mee immoo warra si gargaaru kana Waaqatti dabalaa. Amiin. Waaq dabalii. Amiin. Lafa dabalii. Amiin. Kiristoositti dabalii. Amiin. Mee warra akkanatti si gargaaree maatii kee si jabeeffachiisee waan hunda akka sammuun kee hin dhiphanne kana si gargaaru. Waaqatu immoo bakka bu'aan ta'e isaan gargaara. Amiin. Rabbi isaan gargaara. Amiin. Waaqayyo isaan gargaara. Amiin. Bara isaan gargaara. Amiin. Ani ilmoo dhabee ilmoo kenna. Amiin. Ani mana dhabee mana kenna. Amiin. Ani tidaarii dhabee tidaarii godhe. Amiin. Ani rakkate rakkinaa baase. Amiin. Ani qabu irratti dabaliif. Amiin. Ani dhabee kenniif. Amiin. An qabu immoo irratti dabaliif waan. Amiin. Bakka si gargaaran san immoo waan isaan haa gargaaru. Amiin. Waaqati gargaara. Amiin. Lafaati gargaara. Amiin. Baraati gargaara. Amiin. Keessa keessatti waa jaranayaa biyyi keenya yoo nagaa taate biyyittiin yoo nagaa taate keessa keessattuu jireenyi keenya danda'ama. Yaa Waaqa Hizbii. Amiin. Yaa Rabbi Hizbii. Amiin. Yaa bara Hizbii. Amiin. Yaa Waaq yaa Waaqoo cubbullee goone cubbullee goone dhiifama nuu godhi. Amiin. Cubbuu keenya nurraa fuudhi. Amiin. Cubbuu keenya nurraa fuudhi. Amiin. Yaa biyya keenya nagaa godhi. Amiin. Mangistii wajjin nu bulchi. Amiin. An jiru wajjin nu bulchi. Amiin. Bakka nagaa nu teessisi. Amiin. Biyya nagaa nu teessisi. Amiin. Waraabnaa kana bareeddu qommaan. Amiin. Eebbifamaa. Warri nu daawwattanis eebbifamaa. Akka jaartii keenya faana akkasitti dabarsinee shaappa shaap jenne jechuudha. Jaartii keenya kanarraa jechuudha. Kun mataa koo keessa jiraan naa guuri jenna. Injiraan ilaa injiraan akkasitti natti ta'e. Guurame bakka ishii duratti natti dhagahamee ati amma waan biraatiif miti garaa na balleessite na boochisuuf. Maal asi boochisaree? Ishii dura duraan natti dhagahamee tanani. Guddadhee dulloomee ijoollee godhadhee. Garuu akkanumattuu jireenyi kanaa guddaadha. Amiin amiin.